Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, fayyaa keessanii? An nagaa isinii qabaa. Bagirra deebiidhaan gara chaanaalii kiyyaatti dhuftanii welcome. Akkuma gaafii keessaniitti nyaata aadaa Arsii kabeetoo hundaayyuu nutti himii, nu barsiisii, nu garsiisii naan jettan. So har'a viidiyoo takka isinii qabadhee dhufee jira. Innis nyaata aadaa Arsii keessaa mi'aayaa bareedaa hangafa isaa, hangafa miti, maal odeessa isaa hin beeku, garuu nyaata aadaa Arsii keessaa best one kan jaaladhu caccabsaa isinii qabadee dhufe. Garuu yoo an perfect miti, taa'ee seeran akkasitti agartanii hin baranne, garuu gizee ummaan tiyya gootu agartee akkanumatti caraftaadhaan laalaa ka baradheen isiniif hojjedha. Namoonni immoo tiyyuu perfect haala bareedaa ta'een hojjetuu beeytan comment jalatti tartiiba isaa naaf himaa, jaajna hin godhina. Akkasii caccabsaa hojjechuudhaaf dura lixii bukeeffadhee, lixii kiika bukeeffadhee, bishaan ho'aa fi akkasuma dammotiyyuu duqeetii soqidda qofa. Garuu kun arci qamadii waan ta'eef, qamadii ni beetanii miree ni jajjabaata afaanitti yeroo qixxaan hojjetamu. Saniif baking powder itti godhe, akka nan lallaafuuf, wayita kokkotullee akka hin jabanneef baking powder itti godhe. Warroonni duraanii mana, warroonni duraanii jedhisa, haadholiin keenya garuu gizee godhan isaan harcee xaafiitiin godhan hin beetan miree, xeefii. So xeefiin immoo wanta akka baking powder nama nan barbaachisu. So inni aayaa akka xeefii sun, wallaahi tasteiin isaa namatti tola, akka malee namatti tola. Garuu yaa'u xeefiidhaan an xeefii argachuu hin dandeenye, qamadiidhaan isinii godhaa hin danda'ama. Qamadiillee waan feetanii godhuu dandeettanii, garbuulleen bakka hin jiraa, caccabsaa waa hundaan caccabsaa akkasii. So akkasii bukeeffadhee, ani jabeessillee hin bukeessine, laaffiseetuma bukeessee. Akkanatti daammaxuullee hin dandeettanii, garuu akka isaan wayita xeefii ka godhan san bukeessitanii tumaan agartanii akka eelee irratti laaffistanii bukeessanii eelee irratti illee tolchuu hin dandeettanii. Ani garuu haala kanaan kun bukeessee baking powderitti godhe isiniin jedhee, akka hin jajjabaanneef. Harceen qamadii hin jajjabaata, afaan irratti illee nyaachuu hin dandeettanii. Saniif baking powderitti godhe. Akkana hin jabaata fakkaata malee jabaataa miti, baay'ee asirratti laafaadha. Haala saniin erga bukeessee booda daammaxee akkanatti tottolchee daddaammaxee akka bareedaa ta'u. Baay'ee eeshiidha, like just eeshii dalagu jiraan amma akkuma eeshiitti hojjettan jechuudha. So homaa waan adda takka hin qabu, baay'ee easy, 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 easy dha. Hainuu miti, namoonni warroonni warri soddaa kenna sun dalagaa. Asitti polotikaa haasa'uu hin barbaadu, garuu isaanuu caccabsaa jedhanii dalaganii maqaa jijjiiruu dadhaban malee, garuu isaan kan dalagan gugurdisanii kattafaniitumaan dhadhaaf zayitii, maanama dhadhaaf zayitii jedhee isa dhadhaaf barbariitti naqaniituma nyaatanii, garuu caccabsaan original akkasii miti. Innaa isin agarsiisa, na wajjin tura. Akkasii haala kanaan qixxaa kiyya daammaxaa jira. So by the way, yaada keessan wallaahi hedduu akkanatti tolee. Comment jala seenee yoo ilaalu, yaa rabbi kee, uummata kanaan maaluma isin godhe, hedduu takka isin jaaladha. Wallaahi laazim baay'ee natti tolee, haalli isin nama jajjabeessitan, haalli isin jaalala itti namaa ibsitan. Yaa rabbi kiyya, rabbi isin haa jaalatu. An homaan jedhu, wallaahi rabbiin kiyya isin haa jaalatu. Kun asitti godhu jira inna laala. Garuu qixxaa gizee gootan hin guggubinaa, sababnis cabsa keessa hin hadhaa gizee nyaatamu innaa keessaa gugurraacha talee barbaree illee dho'isuu hin danda'u. Innaa bakki yoo tasa isin jala guggubate yookaan guggubate san mooraatii irra darba. Eegasii bakkuma agartee bifti akka bareedaa ta'u, akka isin jalallee hin hadhoofne akkasitti ka akkas fotan gootan. Kun eeshin kiyya kana fakkaataa. So hedduu lallaafaa tokko hin jabaatu, wallaahi inna namatti tola. Kukkutuulleef nyaatulleef akkanattuyyuu osoo nyaattan bareedaa. Kana yaa osoo giddoo qofa qabaa haa ta'u, waan feetanii nyaatuu hin dandeessan. Just eeshii kun bakka eeshii warri beektan, warroonni biyya arabaa akkasii dadhabee. Amma kukkutuuf hin deemaa, fuudhee amma qabbanaa'ee jira. Baay'ee ho'aa kukkutuu hin dandeettanii, qabbanaa'ee jira. Ho'aa yoo kukkutan akkanaan kun eeshiidha, garuu walillee hin qaqqabatu. Ho'aa sanis kukkutuu hin danda'a. Garuu yoo qabbanaa'ee isin hin jedhe, fuutanii bulleessitanii kattaftanii lafa geettan. Walumaa galattiyyuu caccabsa dalaguun hedduu takka hedduu easydha. Homaa namatti hin ulfaatu. Afaaniinuu namatti himanii namni dalagan kan viidiyoodhaan akkanatti ilaalee miti. So garuu warroonni gara biyya garaagaraa irra jirtan, achi dhalattanii guddattan, akkasuma immoo sababa garaagaraatiin caccabsaa osoo hin nyaatiin, osoo hin argin guddattan, easydha. Easydha, bakka uummata akka nama hin dhibu. Yaa'u injiraa miiree namoonni takka garuu yeroo hunda, yeroo special ta'e, yeroo keessumaan special isinitti dhufte, nuti amma akkam goona? Yaa'u nuti bakki itti dhalannee guddanne bakka akkatti nyaata aadaa itti heddummeessan miti, garuu. Ta'ullee yeroon nu biratti dalagamu keessummaa special yoo dhufte agartanii, keessummaan kabajaa yoo dhufte, bakka nyaata aadaa kan yeroon nuti arginu yeroo sanii caccabsaa ka arginu, marqaa ka arginu, maal isa, cuukkoo ka arginu yeroo akkasiiti jechuu. Keessummaan kabajaa hin dhufte, miinullee dabarte, alhamdulillah, waan aadaa kana haati tiyya gaafsan gooti. Inni akkasii hedduu takka namatti tola, easy dha. Akkanumatti qabdanii kattaftanii bulleessitanii hanga inni bullaa'utti kukkuttanii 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 jettan jechuudha. So hagan kukkutu anuma wajjin tura, an dadhabee hara baafadha, walitti deebina. Akkuma argitan as biratti bulleessee jira, laal, kattafee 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 jechuun maqaa caccabsee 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 jechuudha. So amma immoo hangafe maal caccabsina? Dhadhaan as biratti xiqqaa fakkaata malee baay'ee guddaadha. Achi keessatti gahaadha jechuudha. Kanaaf hanga kan caccabsee kanaaf jechuudha. Dhadhaa uwwiseetiin, dhadhaa qabbanaa osoo taane ho'aadha. Amma uwwiseetiin malee dhadhaan kiyyaa ka itite, ka jajjabaa itite hin jedhamu, jajjabaa tokko. So as biratti barbareetti itti naqa, barbaree haga isin ga'u. Yoo akka isin gubu barbaaddanis caan itti gootanii, yoo isin akka hin gubne barbaaddanis itti xiqqeessitanii. An sila hangana itti naquun barbaanne, garuu kuni qamadii duqeetiin hin ifa waan ta'eef keessaa akka ifu waan hin barbaanneef xiqqoo barbareetti hedduu garuu akkasitti illee keessaa ifa. Xeefii diimaa silaa ta'e immoo xiqqoo itti gootanii, garuu waan taste iin isaa taamu isaa na wallaa hedduu takka namatti tola, hedduu takka mi'a. So akkasii amma itti nannaqadhe, dhadhaan itti heddummeessuu qabu hanga tokko, hanguma tokkotti godha. Isaan booda harka keessan dhiqattanii ilaal itti seentanii ashaatan jechuudha. Akkasii yaa mee naannoo keessanitti haala kamiin, mana keessa keessatti haala kamiin caccabsaan akka dalagamu naa barreessaa, comment tartiiban gubbaa haga jalatti naa barreessaa meeshii. Akkasii kan biraa dammoo akkasuma nyaata aadaa Arsii keessaa kan beekuu feetan naaf himaatii tartiiba isaarratti himaa. Warroonni naannoo biraa dammootiyyuu nyaata aadaa biyya keessan jechuu aadaa keessan naa barreessaatii akkamitti akka dalagamu an hojjedhee isin argisiisaa jechuudha. Kenna qofa osoo hin taane kutaa hundaayyuu yaaluu barbaada waan ta'eef naa barreessaatii gubbaa haga jalaati jechuudha, akkamitti akka dalagamu san booda dalagee viidiyoo isiniif maxxansaa jechuudha. Akkasii innaa amma harkaan itti seenee, akkuma argitan harkaan riguutti jira. Sirriitti rigamuu qaba, dhadhaa keessatti naqxanii riidanii riidanii riidanii, wow, san booda dhadhaaf barbarree fi qixxaa qixxichi jechuudha. Guutame wal seena jechuudha, sirriitti wal fudhata. San booda, oh my God, taste iin isaa na nyaadhu na dhiisi, na nyaadhu na dhiisi, na nyaattee nan dhiisin jedhama, na nyaadhu na dhiisin maal, na nyaattee nan dhiisin siin jedha jechuudha. Akkasitti akka namatti tola, wow, akkanatti dhiqa jechuudha. Akkuma argitan asitti yaa'u saanitti naqadhee qoriitti naqu qabaa tureyyuu, garuu qorii kanaaf ta'u qoriitti ni xiqqaata. Sau qorii yoo guuttee itti goote hedduu namatti tola. So qoriitti waan xiqqaatuuf saanitti naqee haala kanaan akkuma isin argitan hedduu takka namatti tola, nama harkisaa, ijaan yoo ilaaltan hedduu takka bareedaadha. Akkasitti asitti naqina, hedduu takka mi'aayaa, so. Akkasii mana keessatti dalaydanii nyaachuudhaaf wanta easydha, hedduu salphaadha. Akkasii akkuma dura isin jedhe, isan warroonni beektan silaa ni beektanii, isin callisaatumaa ni agartanii, maal jedha, maal isin jedha, laala. Garuu warroonni hin beekne dammotiyyuu laalaatii, baradhaatii, hojjedhaatii, nyaadhaatii, taste isaa san booda kotta comment jalatti naa kennaa, akkamitti akka isiniif ta'ee እና tasteiin isaa akkam akka ta'e jechuudha. Garuu caccabsaa yoo daleedan barbarree keessan barbarree bareedaa ta'uu qabata. Barbarree alaa bitamu kan osoo hin taane barbarree manatti qophaa'e agartanii kan qimamiidhaan qammamamee ka sirriitti wannaa ta'e jechuudha. Akkasuma dhadhaan keessanillee kan manatti bahisamee bareeda qimamiidhaan manatti baqsame jechuudha. Akkas ta'uu qabaata, sababa yookaan immoo taste isin jalaa balleessa. Akkasii akkana fakkaata caccabsaa kiyya ka har'aa. Waan hanga dhumaatti hin ilaaltaniif, waan na jajjabeessitaniif, waan like, share, subscribe na gootaniif hedduu takka galatooma, hedduu takka isin jaaladha. Akkasuma immoo warroonni channelii kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Hedduu takka isin jaaladha. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti nagaan naa tura. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.